Sa'idooni ayyuu bira erga dhaqeeti. Sa'idoon hin callale moo waa jedhanii komantii. Sa'idoon maa jechuudha nama arifatti kan hin callale. Erga intalittii sana bira ga'e. Sa'idoo durii yaanne. Sa'idoo duratti yaanne. Sa'idoo jara lamaaniyyuu dhiisi qofaa kee jiraadhu. Sa'idoo ammati ayyuu sanarraa barakiinarraa adda baatutti ati naman taatu. Yaada kennameef sinitti maan jira oduu mandara gara sinsinii fidee dhufe. Waan isaan yaada isaan kennanii fi ilaalcha isaan sa'idoodhaa qabanii jechuudha. Hordoftoonni Sumayyaa waan isaan barreessaniif YouTube isa Amaariffaa irratti komantii dubbisaan ture. Ilaalchi isaanii fi ilaalchi Sumayyaa tokkumadha. Isaan Sumayyaa deeggaru kanaafu yaada Sumayyaa kan isaan calaqqisiisan jechuudha. Sa'idoon deeggaran. Kaleessa garuu waan xuruu tokko hojjetanii turan. Waan bareedduu tokko jedhaniiru. Garuu walakkaan isaanii immoo waan biraa haasa'an isaanis jechuudha. Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata Waaqaa ta'u. Baga jiraattan bagarra keessanii darbaa jiraadhaan mallee egaa oduu kana sinii fidee dhufeera. Oduun barbaaddu miti oduun dhaggeeffattu mitiire. Inna information gathering jedhama waan akkasii information isinii fidee dhufee warra deeggartoota Sumayyaa biraa jechuudha. Maal jedhanii seetanii Sa'idoon hin callaleedhan. Maan hin callale jechuun ergaa ayyuu sana bira gaheetii callalee malee Sa'idoon akkas miti. Nunni Sa'idoo isa durii yaanne, Sa'idoo isa nama gaarii yaanne, Sa'idoo isa kana miti. Ati nama gaarii turte ayyuutu akkas si godhe si balleesse, barakiinaa si balleesse. Duriyyuu si beeknaa amma kanaafu siisa durii sana yaanne akkati nama gargaartu beeknaa. Garuu ayyuu shii jedhan sun erga si tuqxee atis hin baddeen tabalaashaatee. Yaada isaa barreessanidha. Ati ayyuurraa adda bahii jiraadhu. Inni kaan tokko wanti tokko immoo lamaan isaaniiyyuu dhiisii jireenya mataa kee jiraadhu. Ijoolleen kee bakka jiranitti rabbisiif haa eeguu jedha tokkommoo. Tokkommoo ayyuu sanarraa amma addan baanetti ati naman taatu jedhan. Inni kaan immoo gaarummaan kee haa ta'u nama gargaaruun kee bareedamaa miti garuu Sumayyaatti araaramii karaa araaramtu tokko barbaadi. Keerii hojjechuun kee bareedaadha. Dhuguma ati nama gaariidha. Tokkommoo amma kana booda waan barbaadde iyyuu hojjedhu siin jaalladha. Viidiyoo kaleessaa irratti inni gargaarsa fideen dhufne mucayyoo sana jechuudha. Gaarummaa hojjetee fi an akkasiin nama gargaara garuu maqaan koon tolu kan jedhee fi kana boodati waan barbaadde iyyuu balleessi siin jaalladha. Ati dhuguma nama gaariidha garuu ayyuu sanadha malee kan si balleessedha. Kan biraa immoo kana booda Sa'idoo hin sobda taana subscribe sirraa kaafannaa kan jedhes jira. Yaada isaanii sinii fidaa barisaa wal deeggaruu wal dhaga'u waan ta'eef wal dhaggeeffatu waan ta'eef yaada gama sanaa sinii fide. Yaada baay'ee tokko barreessaniiruuf jechuudha. Kan itti kolfees jira intaloo sanatti. Intaloo gargaarsaaf as fidamtetti kan kolfees jira. Kan immoo dubbii sana yoo osoo hin dhaggeeffatiin maal mucaanoo riyaajjamuuti akkamitti araasii fiddanis jira. Warra akkasii warra mata duree ilaalee barreessuudha. Jarri asuu jiru. Iddoo keenya iyyuu jiru. Warri mata duree ilaalanii komantii barreessan illee jiru. Kun egaa jarjara waraabessaa gaafa qabatasa jedhanidha. Keessa seenaa laalaasin. Keessa seenaa dhaggeeffadha. Mata dureen baay'izawee saspeensi nama gochuuf barreeffama. Saspeensi jechuun si kakaasee akka si ariifachiisuuf dirqama kun seera YouTube mata duree boggi jedhu barreeffatta. Garuu keessa isaa waan bira yeroo hundumaa isinillee mata duree qofa ilaaltanii beererererer kan jedhu baay'ee jira. Warri ragaa jedhee tasgabbaa uummanni tasgabbaan tokko immoo dhufe keessa isaa ilaalee keessa isaa irratti isa haasameef komantii kenna. Namni akkasii gab jedhanii irruma laalanii falaxaa namatti cabsu. Baay'een isaanii mata duree malaali kootu danqaraa fura akaafaa gurra akkas komantiin isaanii bakka qaama uffate komantichi qaama uffatee fi danqaraa sibiila bakka faasii madooshaa faata. Kana ta'a kan nama tokko tasgabbaan jedhe warra akkasii tasgabbaa doondumaa jiru garuu tasgabbaa. Anyways ani waan ta'e natti dhaga'ame beektu miira keessan
na yaadadhe namni tokko mata duree ilaalee gab jedhee barreessuun yaadadhe kun ulaagaa tartiibuma yuutuubiiti. Fakkeenyaaf mata duree murteessaa waan ta'eefidha. Mata duree nama hin dammaskine yoo barreessite hin ta'u. Kanaaf sinillee too yuutuubara taataniiti hin bartu. Tartiiba kana hundumaa bartu jechuudha. Hojii waan ta'eef, kanaafuu Se'idoodha yaadolee akkana kanaatu kennameeti jira. Ani immoo akka namaatti wanti natti dhaga'ame maalidha? Yeroo inni viidiyoo sana fide, viidiyoo gargaarsaa yeroo inni fide, achittis maayidhaan seetanii ati gabaabumatti gargaara maan jenne maal gochii wal qabsiiste kan kee faanaa kan jedhes jira. Anis wanti natti dhaga'ame komantoota jiran kana keessaa kanadha. Se'idoon mucayyoo gargaarsisuu fide taanan already haaluma gabaabaadhaan mucayyoo kana gargaara akkas jechuun qaba ture. Garuu karaa biraatiin yeroonni mucattii sana faanaa argamtee kunoo kan koo maal jedhee qoosaa fidu jalqabarraa akka qoosaatti fidee hin dhufte kunoo haadha ishiis argadhee haadha manaa koo jedhee yisurumayyuu haadha mucaa koos argadhee haadha manaa koos argadhee yeroonni jedhee qoqqoosaa dhufu nama waan sana eeggatutti bishiq godha. Fakkeenyaaf Sumayyaani waan kana gara qoosaatti yeroonni jijjiiree akkanatti jijjiiree bifa isaa jijjiiree akkanatti irratti haasa'u haati dhimmaa isheedha waan ta'eef bishiqqettee baay'ee tapha saachaan hin jiru akkas akka waan muudii qabachuu wayiitti fudhatti jechuudha. Ani akka kotti wanti natti dhaga'ame kanadha. Komantoota jiran keessaa. Namumatu nama gargaara. Nama gargaaruun immoo gaariidha. Nama akkas kufee gargaaruun bareedaadha. Haa ta'u garuu dhimma isa kana jabaa ta'e jireenya isaa diige kana fi kan akkasii wal qabsiisuun isaa sirrii miti. Kan isaa kanuma isaa keessatti haasa'uu qaba. Dhugaasaa kanuma isaa keessatti haasa'uu qaba. Namoota wal qabsiisuu hin qabu. Jireenya warra kaanii wal qabsiisuu hin qabu. Anamma sababiin akkanatti nama gargaarsiisuuf ani nama gargaarsiisa booda garuu waan biraatti taanan shakkamaa jedhe. Haa ta'u malee dhimmichi garuu dhimma yeroo kanatti DNA eegaa jirudha namni hunduu. Se'idoon mucaa argatee haadha argatee fidamoo hin fiduu kan jedhu namni girr jedheetu eega. Argitanii jalqabarra namni hunduu girr jedhee ilaalee itti nam'ee kee yeroo wantichi kan biraa ta'u zoor jedhee suuta hir'isaa dhufee jechuudha ilaalchisuun. Argitanii tumitiire hir'isaa dhufe. Kanaaf an akka kota Se'idoo kaleessa jechuudha viidiyoonsa kaleessa na aarseeras dhugaa dubbachuudhaaf haa gargaarsisu garuu waanan eegaaru akka kootti waanan eegaaru kan biraa waan ta'eef viidicha roon argutti aareen jira. Garuu haa gargaarsisu. Akkaataa inni itti dhufe garuu namoota baay'eetti qoosaa ta'e kolfa ilaaltanitti yoo ta'e namni baay'een akka qoosaatti fudhatee hin kolfe. Nama abbaa dhimmaa sana immoo baay'ee aarsa. Nama eegaaru Sumayyaa jechuudha. Kanadha walumaa galattu ayidiyaa kennuudha waan ta'eef maafi mushkilee anyways dhuma isaanii ilaalla. Akkasumatti hafuumoo jarri kun hin araaramu moo dhimmi kun hin xumurama moo isheen garaa ishii I don't care jetteetti inni garuu qulqullummaa isaa baafachuu qaban jedhaanii karuma ta'eenuu uummata kana amansiisee ishees amansiisee bilisa obbaasuu qaba. Dafanaadhaan yookaan duuchaa man akkas yoo jedhe hin ta'u. Anna akkas isiniin jedha meesi maal jettan yaadni keessan akkam. Yaa'u miidiyaa kana irratti namatu nama qajeelcha baay'isuu. Namatu ati sirriidhaati dogoggorsuudhaati sirriin taanii jedhee namatti himaa deema bakka kamittuu jechuudha. Dogoggora jiruufis cimina jiruufis namatu namatti himaa deema. Isinii maaltu isinitti dhaga'ame waa viidiyoo kaleessa waa'ee Se'idoo fa'a maal isinitti dhaga'ame?